Elo faayotiya. Akkam nagaya. Fayyaadha. Nagaya jirra duuba akkam jirta meeti. Fayyaa nagaya Dhimma maali? Withdraw? Withdraw kamaaliti? Faayo? Withdraw guuteera? Maal jechuudha? Ifa naa godhime. Ifa naa godhi sareetii. Maal? Na jibbisiiseera. Faayotiyya maal taate? Faayoo akkam godheen bakka kanatti akka siin ga'e akka waggaa kanarraan siin ga'e hin beekame ati Waaqayyo wajjin anaafsitu beekaa maal taate? Tole sitti dheekkamaan jiru sitti hin dheekkamu. Maaloo siin kadhadhaa? Faayotiyya ila na dhaggeeffadhu na caqasika. Namni barumsa hin qaraane namni beekumsa hin qabne namaa gadi sareetiyya kana na hubadhu. Maali uma dhufuu barbaaddellee ni xiqqoo tutturteetuma hin cufama waan ta'eef hatuun dhufta. Yoo ammoo nu yaaddee ta'e anuu nan dhufa maaloo sareetiyya adaraa kee withdrawn guutiin. Adaraa kee withdrawn guutiin kaa maaloo faayotiyya maaloo si kadhachaan jira. Sareeko faayotiyya maaloo haadhoo koo. Beeta mirakkina rakkanneetii akkaati as bira geettu waan dabarsine hunda beeta. Faayoti. Withdrawn guutiin hin dhufin adaraa kee hin dhufin. Eeyyan hin dhufin. Hin dhufin adaraa kee hin dhufin. Faayo. Faayo hin cuftee. Gurra koo irratti cuftee. Hin cuftee. Faayo gaayo. Yoo gadde wajjin gaddu yoo kolfii wajjin kolfuun dirqama kan osoo beektu maalatti kolfita. Ati iddoo madurii jirtaa jechuudha mati. Darbee minni yeroonni tokko wajjin boonye wajjin gaddine yeroonni tokko kolfu wajjin kolfine gangalanne ta'uu dide hunduma gidduulinne argaru kunnaare. Malkaba anaaf giftiin osoo harka naa rukutte malkaba. Addunyichi ta'uu dideenaan dhiibnee baane moofeera. Amma maal goone yeroonni tokko boo teenyatti kolfedha. Yeroonni tokko kolfumoo teenyatti boonye. Gidaadha. Ta'uu didee addunyichuma ta'uu didee baasuu didee. Maala daraa keedisikaa maaloo dhiisinaa nama dhugaana dhagayeessumatu nama jabaadha jedheeti. Faayo nama naa bilbilteeti. Withdraw guutee nan dhufaa jettee. Gifti. Ankanan jedhu. Bara kana daldalli withdraw guuchisuu eegale. Maalisi yoom daldalaaf deemte barumsaaf deemte malee. Barnoota. Barnoota innis barnoota madama. Ani ilaa gaafa isheen utuun settemu lakkee gift iwwayyuu utuun jedhu gomodee fuutanii kaatanii shaqqatatti guutanii galtan ammaalan jedhe baruulee na bitamuufi kitaabna bitamuufi waan isheen ittiin barreessitu. Yoo baay'ee uffati burreen kun hin barbaachisu uffata qorraa qofa bitii fi ennaan mataadhaa kaaftee
amma miillaatti simbirroo masqalaa fakkeessite gashite kunoo indeemtee gurguratteetu murtee gara mana ishee. Kidaadha sammuu waan fudhattee deemtee argitee bachoo qalama dabtara kitaabaa fi waan uffattu fudhattee deemte. Maal ammoo isa dhiisiti bilbiliti akka itti naa jettuuni lakkii barumsatu nama baasaa jedhii moolutti naa himi namni baratiin namaa gadi. Faayo nagaa keedhaa nagaa qabdaa. Nagaa akkam jirta. Niin jira. Daldalli kun akkami? Awwaati immoo daldala maalii dubbattasaa naccimte? Maalii nangalaa gara qeenawwee jette jedhanii galuu hawwite moo galuu feete? Kaaniin dhufa naccimattee ifirraa usduraalii guutee dhufuuf deemasa. Niin dhufa. Maal rakkoo qabaree maal rakkoo hin qabu kuni maal goota sitti fakkaata? Amma anis manan jira haal duree jiru hundumaa nan xumura. Mucaana babbaraa mana kanaas ganama baheera aluma jira natti fakkaata. Amma dafee kayitu aduun sitti hin barfatinii innis sitti deemee si fuudha. Faayaa siif bilbilaan dhufin ija seeraatiin wal gaafanna. Seeraan si gaafadha yoo si gaafachiisin jilbiidhaan seeraan sin deemsisin ani giiftii miti. Seera sin gaafanne na gaafataa seerri. Ani maa seera beekaasitu seeraan beekata qalbii hin qabne namicha loon nana. Wayyoo jarraaku abaanaa koo nyaadhe maal jedhi Maanni namni mana kana keessatti hojii tokko hojjechuu hin danda'u. Maanni hojii mana kanaa maanni. Mirgama ullee qabu mana koo keessatti meena dhiisaa. Ani immoo akka nama tokkootti mana kana keessatti hojii hojjechuu hin danda'u. Takkan wacita, takkan boossa, takkan iyyita, takkan kolfita, takkan gammadda, takkan gaddita. Ani mana kana keessatti mirgama hin qabu dhiisaa meena dhiisaa. Booy kaleessan muka olfaa turte yoo silammoo taphachaan turre akka barbaadde ta'e garuu ansiif jecha hojii hojjechuu hin dandeenye. Akka gaazexeessummaa kootitti mana keessa taa'etanii ani odeeffannoon argadhee walitti qabachaa jiran uummataaf siif jechaan jiraachuu hin dandeenye bara. Maal gochuun qaba? Ati anaan mataa na dhukkubsite siif jecha dhiisuun hojii kan. Ila gurmuu waan ta'etu siin galle. Lakkii waca miti. Faayootu. Faayoo maal taate? Faayootu withdraw guutee dhuu malee jettee. Faayoo withdraw nan dhufatte? Aduuftu bakka gammadde kaa. Ati bakka gammadde giiftii koo. Faayotiyyaa. Sagaleen kun akka faayoo bakka faayoo. Sagal gadi badiyyatiif. Barnoota isii adda kuttee dhufaa jirti siin jedhi bar. Ati hin jaalattu jechaadha obboleettii ati naan jaalattu faayoo naan jaalattu. Ani siin nan jaalladha. Ati garuu faayoo jaalattu jechaadha. Faayoo nan jaalladha bane. Isasuu maadhiisti haadhuftu jetta. Baruu ilaa dhaggeeffadhu. Faayoo siifis nan jaalladha. Ofii kootis immoo nan jaalladha. Garuu ati wanti si rakkisee nan beekan. Baasii adda addaa sirra jiraata. Waan adda addaa jira. Dhimma faayoo irratti immoo ani kaffaltii kiraayii manaas taanaan kan barumsa seesis taanaan waan nyaattus taanaan waan hundasee ilaa uffannaasis taanaan annan danda'a. An faayoo anatti dhiisi. Hunda isaanitti dhiisi annan barsiisaanii. Amma
saakii dhiisiitii achumatti yaa barattu maaloo bilbiliititti naa himi yogguun baratteetii waggaa guutuu wayita boqonnaa kee dhuftaa jedhiitti naa himi maaloo kunoo bilbileesittiin bilbileesii kenna. Andamti nan bilbilaafi. Ammoo bilbilaafi. Innufini nama ta'e baradhuuti jedhi namni hin barannee faayidaan qabu jedhiitti naa himi. Gidaadaa saniin akkas jedhiini jennaan inni waan biraa jedheeni. Tole itti nima. Amaanaa si kennadhe. Itti nima. Namni jaalala hin beekne homaa gatiin qabu. Jaallachuun si waan sirriidha isheen. Ani itti niman nan gorsaan akka gaariitti hin gorsa. Nan dhageessi immoo. Itti nima tole. Akka isheen na dhageessu beektamni. Itti niman immoo tokko lama hidhee lakkaa'ee itti bala. Waan hundasaa an garuu odeeffannoo qulqullaa argachuu qaba. Waan hundasaa walitti. Jabeessee fuudhetanii faayoodhaan haasa. Angasitti garuu qoshi na obsati. Nufiin jedhin. Obachooti. Dhufaatillee. Fuudhisi nama na. Faayotiyyaa. Faayii jaalallee biyyaa. Ani kanan jedhuusi bara koo guutuun jilbarra kaasii taphachiisaa baasi yookiin hin guddattu yookiin hin furdattu ani siif yoomu mana abdii kutadhaa akkumanii hirqinfadhee bu'ee Sookiraateesiinis osoo akkuma na awwaaletti yoo mana abdii si kutadhee si awwaala egaan guddattu ta'e yoo si dhaan na dhooftanii yoo si cabsan nan cabeen jettu inimat nan kulkulfadha nan daddaa garaa koo bal'aadha duddi koo duddarree beektu inni garaa saree sii kenne duddarree sii kenne hojjaa maasi dhowwatu arraba maasi dhowwatu maal godha gurra duudaatti naasa ani garuu nan shakka dhageessii mana jalaa diddee anaanii immoo ija wayin dhageessaatii warra mana kanaarra immoo simayyuu wayya maal godha saanduqa xaawulaa tarree galee amma gaarii kanaafi Profeesar dhageessita faayoo dhufaayeedhan gaafuu faayoo dhufaayeedhan gurra koo keessa iyyuu jalqabe yuusuu jalqabe garaa koo keessa akkasiin gaggalagaluu jalqabe akka kanatti ani maaluma naa wayyaa gaafuma hin dhuftii ishee dhaga'u jaalalli koo ilma dabalaa ilma asgaadha mana kana rolda ilaa dhadhaan mataa kootii qabaatiin mataa kootii ilaallaa hin dhume ammuma gogaa ilaa rifeensi koo gaafuma waa'ee ishee dhaga'u mee dhufaarti isheen dhufaarti as dhiyaatteettu mucaan kun gaafa isheen dhuftu jechoota jaalalaan fayyadamee akkan ishee bituu danda'utti akkan ishee boo'achuu danda'utti mee maal na gorsite jechoota jaalalaan jechoota bareeduu isaa miidhatti mee kanarratti Sookiraates faa maal jedhu kanarratti Pilootoon faa maal jedhu Oshoon kee faa maal jedhu kanarratti jechoota bareedaa qabanii jechoota jaalalaan kanuma na gorsita. Ayy si laame jaalalli mee qodaa cabaa wayisitti fakkaata waama gatii hin qabne waama gatamaa wayisitti fakkaata kan abbaan arge lafaa funaanaa deemu siigalaa jaalalli sammuu qabaachuu laphee qabaachuu nama gaafata siigalaa malee miira mudhii gadii fi sammuun olii galanii burraaqanii nama keessaa maddisiisan miti. Ansiini. Dhuguma si qabeesi. Ansiin waanuma hin jedhu hin qabu. Nama jaalala qabeetti akkasiin qoosta taanaani. Ati maaloodha? Inni ati dubbistu kuni gaafa gaaffii tokko gaafati gaafatamtu gaaffii jaalalaan si gaafadhe man akka nama mee durba barumsa
torban guutuu qorachaa turetti gaaf qormaatarra dhiyaatu deebii nama dhabee batattisu tokko. Yaadatta gaaf hojiin barachaa turre. Galaasaa yaadatta gaaf hojiin akka inni ta'u qormaatarra isuma taatee akkasumas kaabadaay. Jaalaluma koo naa oolchiitiin jechaa jira. Jaalala koo naa hambisi. Kanaan na gorsi kanarratti maal na gorsi taansi. Akka inni na godhu asitti himuu hin danda'u. Adamu yeroo makanaa ka'ee nyaatuma na dhagee bakka. Naanuma na dhagee. Mi'aama fidi. Mee fidi dammu nyaata na jala gaa'e. Arruustoo jala gaa'e na nyaadha. Mee ukkaamsaa na jala gaa'e na nyaadha. Kan naan bitu. Waa'ee ishee koo fayyaadha. Kitaaba tokkorraa akkan dubbisetti waa'een jaalalaa kuni falaasama baay'ee of keessaa waan qabu miti. Wantootuma sasalphoo nuti gochuu dandeenyu garuu ati sammuu waan hin qabneef kana gochuu hin dandeessu. Maaliif erga natti mijette kitaaba tokkorraa akkan dubbisetti ulaagaan jaalala maal sitti fakkaate? Jaalalloo fi masaatiiyyuu danda'aadha jedha. Ati immoo kennaa makee ta'e abaqiisitti ulfaata. Raangadee mafaa deemuu hin dandeessuti. Jaalalloo ibsaadhaa jedha. Ati immoo biddeenniyyuu maaddii irraa fuutee mafaan kaattutti gaggabdee duuta. Jaalalli ni naafuudha. Ati immoo kennaa makee ta'ee xurii qeensaa afaan namatti naafta. Eessaa walitti dhuftu reesiif jaalallam. Nasir atasir yaa walitti dhufte eessaa walitti dhuftusi. Siinigaa kan si qabee jaalala osoo hin taane jallinas si qabe. Duyyuu jallaadhaa jallinuma sitti jabaachaa rase. Sii gala. Kanarraa shamarran argitee akka wandaboo fi marata rifeensaa si gochuu jalqabe. Miira dhiirummaa keetu sitti ka'ee akka baallee urgufachaa jira. Sii galee. Ilaa miira dhiirummaa kee kana mooyi gadi ba'iifaa ubutaalii ispoortii kana hojjedhu gangaladhu faadhaa dafqisiisee of keessaa baasi. Hin baa. Sii galanii marattee jaalalan na qabattee siree jala ciifta taanaan karaa biraasi bahuu danda'a. Garuu ana kan danda'ate atillee jaalalli danda'aadha obsaadha jetta. Jaalalli immoo danda'aas obsaas akka ta'e ana fudhatti ilaalaa jira ammayyuu.